Walirraa fagaanne kunoo dugdaa garaa ta'ane. Natti dhiiste deemte tisoo seenaa garaan ba'ane. Achi buuteen kee dhabame akka miila bakka ruwaaree. Bareeddiitti awaash gama wal jaalacha wal dhabnaaree. Achi buuteen. Maali biyyaa baranammoo dhiira kan akkam godhu kan dhugaaf nama jaallatu kan sobaaf nama gaafatu adda baafachuun iyyuu namatti cima. Isaan adda baanaati. Eenyutu na jaallatu laata? An siif jira qamadii koo qamadii antalaa siifan dhufa. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, jireenya koo akkam na goota bira. Intala bareedduu mudhii soonsaa ilkaan ishee ilkaan daraartuu tulluu fakkaatu kana. Babbareedee. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ani bara jireenya koo guutuu bona aduun ganna qorraan hin reebamaa hafa. Ani fuudhuu hin qabu. Eh, ani nama Miikii kiisiin qullaadha, jaalalli fuuliidha. Yoo sheeriin irraa godhata ta'a. Eksendarii immoo bilitusiin. Ishi asuma. Ishi ishi bareedduu koo. Sitti hiikuu. Of danda'e. Maali maali? Ani qoyi qoyi anaaf kan naan galle kan naan galle naaf Maaltu siin galle? qabeenyaa kana eh, bareedina kana abbaan kee baankiitii liqeeffatee haati kee immoo hojii gamtaa irraa liqeeffatee eh, awaashi gidduutti si uume akkasitti bareechee Anaan jechaare? Kan biraa eenyu jira? Kan biraa waa'ee bareedina keetii kanaa jechaadha. Eessi. Miidiyaan torba otoo walirraa fuudhanii iyyuu hin ibsanii. Maal akkas bareedda? Galatoomi. Bareedduu koo si wajjin jireenya bareedaa isaa eh, anaaf siif ijoollee keenya lamaaniif tokko siif tokko siif Antaartikaa irratti mana siif ijaaru. Achirratti wayyaa? Cabbii barbaadennaan jira. Cabbii siif affeelee akka mulluutti. Eh, Bishaan kattaa keessaa sii baasee Yeroo ati miriindaa barbaaddu immoo orbiitii irra dhaqee siif Duuba deemi dubbadhu kaa atoo duutee bishaan hin jiru iddoo kana. Jaalala keedhaan bishaan as bishaan as keessa jiru suu agartee moo? Tole rakkoon qabu itti fufi maal jette ree? Kanaaf akkan jedhe bareedduu koo kunoo haati koo akka ani si fuudhu gaafa waggaa sadii natti himtee. Jedhan kunoo. Anayyuu beekanii moo? Ee anta lakkisi babbareedduu tokko gaafa gaafa mana ladhu kaaffee deemtaa kaaffeetti agartaa kunoo si mala si mala kunoo na ajjeesi miila keettan kufaan si maaloo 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 natti heeru natti heeru Itti yaadaa taa'i. itti yaadda takkaa wattu. Kadhannaan hin dhaga'amu. Egaa rabbii biraa dhufee maal godhu itti yaadu malee. Egaa atis jaarsummaa arganna. Aa hin jarjarinii itti yaadee sitti masiin jedhee. Bara kana dargaggeessi bara kana nama sodaachisa. Siishee bareedduu kaan dhiisiti. An obboleettii koofiyyuu Jaalala miti jibban itti dhihee jiraan akka isaan hin jaallanneef. Maal sin amanu? Na amanuu barbaaddaa? Ee. Kunoo. Maaliin si amanu? Kunoo qoxxaarii dhaamsi ibsan dhaqee qabadha. Sayyuu meeqaa salee kee qabadha? Ee, amma kaan dhaqee qabadha. Qoxxaarii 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 dhaamsati. Atoo rakkoo qabda. Ee, na amani nani. Dhaamsa baatu atis deemtee hin qabatin. Itti yaadee sitti hima. Ee, eesh kunoo abiddi safara kana hin jiru bishaan itti naqi. Miila kun keessa sii kaa'an. Kun akkanatti keessa sii ta'a barbaadde. Bareedduu koo. Ani afaan baay'ee iyyuu hin beeka. Sooressa ilaa abbaan koo caammaa kana birrii 1999 dimbulloo lama afaan isaatiin bitee. Maal isaa beektaa afaan? Afaan immoo amma ani afaanii Ixaalii fa'aa baay'een beeka. Xaaliyaanii beeka, Ingilaandii beeka, Faransaayii beeka, Jaappaanii beeka. Asuma ol biyya keenya as Keeniyaa Keenya as jedhu sana beekta miti? Maal daawwatti? Amma sii jedhu Ee. Roonaaldoon deemeesi Is equal to Suarez. Afaan maalii hindi? Afaan kana barbaade muktillee baala qabaa si malee maalan qabaa. Tokko immoo siin jedhu afaan dhiibaayyuu beeka. Chaandiraa Suwaa Suwaati Zaara Jumaalii Kochovaali. Maal jedhanii koo? Baroonni baay'eetu darbanii haalonni tu dhufaniiti si wajjin jiraadheen ijoollee sagal saddeet sirraa godhachuun barbaada. Tokko commercial baankii siikaa yoon baay'ataniiti, tokko immoo baankii tokko tokko liqeeffannee yookaan immoo Rakkoo qabu ammaa isaan baasanii kan isa jarjara. Silkii kee. Kiko duwwaa duwwaa. Duwwaa duwwaa maali, yoom dhalatte? Ishi duwwaa duwwaa, duwwaa duwwaa, duwwaa duwwaadha. Duwwaa duwwaadhatis. Naa jiraadhu bareedduu. Siin dawwala maaloo. Adaraa gambadii. Asuma jira. Siifan dura kunoo amma nagee qottaarii qabadhaan. Rabbitu maqaan koo godhee. Si'an ammoo maal irraa shamarran kun karaa marra dhadhaabattee koo maal maal maali? Yaa Waaqayyo, kana ijuma kooti moo kun? Moo maalidha? Moo shaangulli? Bareedduu. Dammaa koo, akkami? Nagaa keetii? Akkam? Nagaa keetii, akkam? Maali? Ofirraa na dhiibde. Eda abjuudhaan ofirraa na dhiibne, waan tokko waan tokko na dhiibne. Noor, akkam? Na beektaa? Nagaadha. Na beektaa? Sagalee kee kana yeroo dhagee jechuudha. Lapheen koo bakka meeqatti gargar tarsee waan si dhibu. Noori, meetaa? Sagalee fagoorraa. Damee! Sagalee koo dhageessee moo? Fagoorraa nama waamaa turteeti. Sagaleen kee kun fagoorraa "Damee! Damee!" Ani immoo "Oo!" Jechuun kan harmeen koo ittiin nama duraan nama moggaasanii turanidha. Amma yeroo achitti Branch jedhanii na waamu malee Damee. Biraanchii ree maqaan kee? Branch, Branch naan jedhu. Bilbilaa nuyi naa bilbilaa, dhiifama gidduutti. Hello, akkoo koo. Yeah, fine. Yeah, fine. Yeah. Ah, Torontoon akkamidha? Bashannana deemtee? Ani immoo Oromiyaa keessa deeme, kunoo mucaa gaa'ilaaf taatu tokko argadhe, wajjiniin ta'an jira. Maal goota horii amma kana, maal goota nagaanaan? 150,000 maal godhan? Isati dheengadda naaf ergite hin finne. Hin finne, 20,000 irraa hin finnees. Itoophiyaa keessatti beekta, birriin qarshiin akkuma wanti ni weedha, beekta. Waamatti baastu iyyuu hin qabdu, maal wanti nyaattus hin jirtu, wanti itti qarshii baastus hin jiru. Tole, haa ta'u, mee hiriyaa koo waliin nan jira, siifan bilbila. Tole, booda itti haasofta, rakkoo hin qabu. Dhiifama, akkoo kootu Torontoo jiraatti, beekta. Akkoo koo Torontoo jiraatti. Ani yoo sii kunoo hiriyaama barbaaduuf hin dhufe gaa'ilaaf kan taatu. Kunoo galata Waaqayyo, kunoo argadhee dhugaa. Baay'ee sirraa si kenni. Manni bareedduu koo. Dhugaan fuula kee gaafa ilaalu jechuudha. Ambaashaa bareefuu hojjetameera natti fakkaata dhugaa. Amma naa agartee? Ani gosa amma si argemni. Kaleessa na wajjin turte mateedha. Eda na wajjin turte. Eda faana wajjin turte, abjuudha. Abjuudhaani? Adiyyoo. Abjuudha. Maala saartaa dhugaa bareedina kee kana jechuudha, Waaqayyo. Suma bukkee taa'ee si tottolchachuu dandeessa. Dhoqqee diimaa irraa hojjetamte beeksista. Galata. Akka bire. Kunoo. Akkoon kee akka bire? Akkoon kun nagaa isheedha. Kunoo itti haasofta, booda itti haasofta. Amma yeroo hin qabu, kunoo amma immoo makiinaa dhaabeen dhufee jira beekta. Bashannanumaa fedhee miillaan bee dhufe malee kunoo konkolaataan. Ani lafa iyyuu dandeemaatti beeka. Eeyyee eeyyee. Waan si dhibu immoo carraa kanatti fayyadame. Carraa kamii? Anatti iyyuu fayyadame. Dhugaa. Maaltu jira? Torontoo jiraachuun barbaaddeeti? Waan lafa hin jiraachuu barbaada. Tole, ammayi gabaabumatti jechuudha. Ana keessa koo na bulteettati. Na quqquuxxa, keessa kootii na quqquuxxa ala. As lixxa, as lixxa, as lixxa. Kee waa'ee keetiif boqonnaa dhabeen hin kanan dhufe. Bilbila kee naa laattee boodee haasofnaa. Gootaa bilbila koo. Maal taateeti? Mee ofuma keetii of fayyade, anniisuu hin danda'an. Yoo barbaadde Iskaandineeviyaadha, yoo barbaadde eessa fuu. Adda baasa kanoo. Mucaa biyya kootii wayyaa dheen dhufe. Gaayilaaf na barbaaddee ture. Lakkii maaliif ree? Hojjettuun si qoradhaa ree? Gaayilumaafis ataman nama amannuu dhiisuu dandeessa garuu gaayilumaafis si barbaade. Kan keenatti miiskooliin si godha. Tole. Du'a sagal. Tol tole godhe. Si galeera miti? Eh galeera galeera. Tole. Bilbiliin biiziidha beektaa konoo konkolaataan gaara. Booda taphanna ishii ambaashaa koo. Tole. Nyaatameera haadhi. Arraba summii kana. I am believe it. What? Xiyyaarri moo? Baay'ee balali'aa jiran nama buusee hin darbu? Hello. Ee zabira irratti buusii darbe. Damma koo. Oo, My orange. Ingiliffaanii Yeah. Jirtaan jira? Jira. Baay'ee si yaadeera waan si dhibu si argee natti tola. Tolee, manuman jira kottu. Mana jirtaa? Ee, bakkuma yeroo darbeen jira. Tole nan dhufa. Esh. Konkolaataa qabadhee dhufuu moo dhiisee dhufu? Ay, lafuma kottu rakkoo. Tole tole. Ana xinnoo ishee waliin bashannannu beektu. Akkuma. Damma koo. Akkami? Nagaadhaan mee? Obboleessa keenyaa? Maal obboleessi kee immoo sirraa na harkisa? Maal ta'e obboleessi kee? Taa obbolaadha. Achi taa'e kunas taa'e. Ati ati na mukkee ta'e? Rakkoon qofaas taa'ee suman taano. Obboleessi kee achi si qe'aa ta'a waliin. Ee. Akka mara? Akkam? Ahaa. Na yaadaa turte? Danda'a kaayii baasaa. Maal ta'e Ani obboleessi? kaa aareera nan deema. Obboleessi kee sammuu isaa Taa nagaa kamaa isaatan ee obbolaadha taa. Sammuu isaa nagaa Obboleessa. miti maaf akka isaa? Soddaa kabajuun giddeessa. Obboleessa keedhaa? Obboleessa. Obboleessa kee? Obbolaan? Obboleessa. Soddaa? Obboleessa ishee? Obboleessa kee? Maali obboleessa ishee namooti? Maali anuusin dhiira dhiira bara kanaa moo? Funyaan kunii fi qaxii mala funyaan kee funyaan isaa lama fakkaata iji keessatti. Jirtuu reesi. Jira. Maali dudduubni keessa xiqqoo Ammaala isiniin jedhe seetanii. Wal Isin fakkaata. lamaanii waliif obboleessa hin jedhe malee obboleessa kooti kun obboleessa kooti dheeraan. Ee isin waliif obbolaadhaan jedhe. Anatti obboleessa isheedha. Hantuuta fakkaattu kana. Anis Waliin arrabsinaa. Atis sin jaalladha jettee dhufte innis sin jaalladha. Afuuftuu kana moo? Waliin arrabsinaa Mana dheeraa. kanaa bee. Go out from the out single to body. Natti hin butatina. Please. Rakkoon qabu. Please go. Please go. Taa maal taatan nan deema. And I understand you. Taa maal taatan. Asirratti nama ni ilaallatu. Mootummaa maaliif taate? Beeka kaafa yoo ta'e horee. Abbaa koo yuun sirratti. Amma waan dubbadhu na dhaggeeffadha. Atis na jaallatta miti? Atis na jaallatta. Onnee koo si kennaa. Waan ani ittiin adda baafadhu hin qaba. Taa'i eenyu natti hin butatin. Laakkina abbaatiin hin barbaadu. No, ibsaan jira dhageessi qaba. Naan qabatiin taa'i. Hin barbaadu. Ittiin bu'ini. Afuuftuu. Isa xumuraarra ga'eera. Teenyaan taana dhaggeeffadha. Kanarraan kana fedhadhee. Soba na dhaggeeffadhaa kaa maal taatanii isinii? Sin dhaggeeffadhu. Waan ani ittiin isin madaaluun qaba lama keessaniyyuu. Abbaa soba soba dhugaatti hin butannee soba sadi sadi. Soba. Atis ee Bara dhumaatti. Soba. Abbaan soba sobee si jaallata. Ee soba sadi. Ani Soba dhugaatti hin butanne sayyuu. Ani sin fedhee soba mitiiti. Nan du'a yoo barbaade. Amma du'u. Lakkin du'in hin jiru. Soba siin soba. Ani immoo abbaan gosa xiqqoos osoo binnaan jiran shoban jaalladha. Boolla lixee hojjette hin jedhu nan lixa. Garuu kaartaa mana keenyaa qabsiisan. Sobdaare sirraa jalqabu moo sarraa jalqabu? Siin fedheemu nan sobaaree irraa kaateen soba dhukkee. Ana waa'ee ba'a. Sobduun maqaan tolu. Jalqabi kaa isa tokkoffaa. Egaa nan jalqaba. Si jedhee boolla illee jabaan ta'e. Guyyaa tokkotti achitti dhabeeta Torontoo sitti meera lafa konkoo jiraattu. Achitti bashannana wayiitii deemne gara iddoo maal jedhama maal jedhama Ishi. iddoo bashannanaa tokko jira. Yoore. Maqaa isaa dagadhe iddoo baay'ee waan hin deemu nan dagadha beektaa. Sa'a siyaasa achi kee hin deemne beektaa. Achi bishaan bokkaa guddaan roobee bokkaa guddaan roobee lafa nuyi jirru immoo lafa nuyi jirru immoo dhaggeeffadhutti na dhaggeeffadhu yaa Achi booddee bokkaan gaafa roobu boolli tokko hin guute beektaa. Boollicha keessa darbine immoo dhanne iddochi. Achi booddee maatiin koos achi jiru turanii Tole. akkoon qollee achi jirtu turte achi booddee akkamitti akka baasu wallaale. Achi Bishaantu guute? Hundumtu achi baay'ee niyyuu beektaa. Achi kee haadha koo nan qabe sitti hin qabe. Akkoo koo immoo harka safaratti hin qabe harka bitaatti mirgatti lamaan isaanii baattee uffatuma wajjin bishaan itti miti. Bishaan itti miti bishaan itti daakii warri gamana dhagama gamas dhaabatan gamana dhaabatan jedhanii achi booddee bishaan waan tokkootu wayyaa kootti hin bahin daakee haadha koo akkoo koo wajjin baadheen gamaa hin jedhu. Bishaan sana hundumaa keessa baate utuu wayyaa keetti hin bu'in. Waan tokko uffata kootti hin bu'in waan tokko. Dhuguma maqaan isaa sobaadha kun. Atoore. Anuma ofumarraa bu'uun soba erga sobetti. Ani dhimma dubartoota keessaa naaf jedhu. Ishi. Waancaa saddeetii qaba. Warqee 22.5 qaba. Waa'ee koo immoo waa'ee koo dubbisuu barbaadde immoo yuutuubii irra jira laabireerii immoo qixxa lamaan oli waan seenaa jireenya koo ibsa. Guyyaa tokko Afrikaa kibbaa kaaba kaabaatti lola guddaa ka'e. 2011 miidiyaa irratti darbeera nageenya. Nageenya reefu nagaa. Lola ga'e sanaani dubartoota kan ta'an ibsaan ajjeesaa jiran ani immoo durbaaf iddoo guddaa kenne. Iddoo guddaa. Gabaabsi natti matoonni resitii. Kanaaf boombii ni darbata. Boombicha qabee kiisii keessa kaawwadhe. Iji xiqqoo saddeet sammuu koo rukkutee qoraattiidhaan akkasitti an buuse. Kiis boombii 22 afaan koo keessatti dhobe. Fuudhee as afaan koo keessatti dhobe. Tuu tuu. Kiis boombii shadha. Kiis boombii gadhee haadha saree wayii. Isaanii Tole. Isaanii boombii boombii sadi as keessatti namni maa qeessa gorsa. Boombii jira. Maalis Boombii jira. nama amma surree baasu immoo. Boombii sadi jira as keessa. Iddoo lama maala? Gaafii kan garaa garaa taa'u. Is. Boombii sadi. Tole tole dhaga'eera. Boombii sadi baadhee na deemaa jira amma boombii sadi. Maal ta'e kun immoo safuun beeku moo biyya? Boombii sadi. Afatti finne. Yeroo Kan durbaa aarsaa kan hundumaa kaffalee gargaarsa waaqayyoon arras ni jirtu. Of dandeenye. Kunoo asan jira siiti durbaaf ammayyuu booris iftaanis durba wajjin fuuldurri keenya faadha. Naa ta'e egaa Akka baasaa kun. Ee ati immoo itti fufime. Ana jechuudha. Gabaabsiiti haasaa. Halkan egaa akkuma namaa nachiise. Nachiise itti booddee abjuun jalqabe. Abjuun jalqabe beektaa abjuutuma namtoota abjuudhu dhufanii natti naanna'an. Dhufanii inni kaan goraadee baataa, inni kaan cuubee baataa, inni kaan meeshaa kilaashii maaloo bireenii maaloo maaloo hunda isaa baatanii dhufanii natti naanna'an na qabuuf. Ishi. Achi booddee waan hunda isaanii jechuudha. Taa'i. Hunda isaanii jechuudha. Kan asiin keessa buusu. Achiin keessa buusa. Ishi. Asiin keessa buusa. Ila hunda isaanii jechuudha. Ishi. Hunda isaanii lafatti gad dabalee filaashii isaanii maaloo isaanii lafatti hunda isaanii filaashii isaanii. Ay abduudhaani. Achi booddee abduudhaan hunda isaanii xabboreessitee ganama gaafa ka'u eessaaniin bu'ee mana fincaanii agarre. Reeffa isaanii reeffa isaanii irraa gurguddaa kun gidduu isaanii. Hundi isaanii dhumanii. Nata abjuudhaan agarte gaafate kan. Ganama hundi isaanii du'anii firaashii koo jala jedhee hundi isaanii. Sofa jala. Afuuftuudha. Afuuftuudha nama. Ati immoo isa lammaffaatti fufi. Bara 1997 keessa yeroo san umurii koo 28 beektaa? Ee. Haati koo fi abbaan koo moo sitti meera jalqaba akaakayyuun koo waggaa 7tti fuudhee abbaan koo waggaa 3tti fuudhee haati koo immoo ji'a jeeffaatti heerumte beektaa? Ani yeroo sana ibsaatu mana qabate. Ibsaan mana qabatee naan hundatti dhuman. Ibsaa keessadha. Amma fakkeenyaaf kun ibsaadha. Ilaali akkasitti lafa beektaa? Akkasitti tun lafu. Ishi. Abiddi mana gubee mana 337. Addunyaa irratti waan manni akkas gubate hin jiru amma yoonaatti. Riikardii UNESCO irratti qabatee. Akkasitti lafa. Eerfoonii gura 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 kootti. Abiddi gubaa jira. Abiddi mana gubee mana Morma gubee. hunda isaa. Namni hundumtuu baqatee dheera. Ishi. Eerfoonii gura koo keessa jira. Silkii koo godhadhee nan dhaggeeffadha. Utuma hin jedhu abidda ijaa koo gube. Utuma hin jedhu abidda eerfoonii koo gube. Amma iyyuu muuziqaa mana dhaggeeffataa jiran. Suma gubate biraa. Utuma gubate jira. Gubatee sireen narra jiru dhumee. Silkiin koo gubatee muuziqaa mana dhaggeeffataa jira. Muuziqaa matuu dhaggeeffadhu abiddi gubatee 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 ma dhume ani ganama rafee boor ganama galgala rafee abiddi manni gubatee gaafa dhumu ani ganama keessa sa'aatii 2tti biiroo koo dhaqe. Utuu hin gubatiin rifeensi mataa kootii tokko hin gubatiin silkiin gubatee yaa gubatee abiddi Abbaan gubate. Caammaan gubate caammaan koo narraa gubatee gaafii koo narraa gubatee miilli koo akkuma gaafatan eetti jira. Tasuma booris hin gubadha. Kana caalaan barbaadu sadi sadi jedhee lama laman ga'a. Magaalaa fettanii sobdan. Ati si sobde. Akka kanatti ana sobde ana. Sii fedheeni sii fedheeni sii fedheeni man. Beekaa. Ta'aa waan jedhu dhaggeeffadhaa. Dhaggeeffadhaa. Dhaggeeffattan immoo. Si haa ijaajisu ijaajina dhaggeeffadhu kan. Sobde naaf duute. Maalli sii godha ammoo sii yoo barbaade sii dabalee sii godha. Akkamittiin na haasa'aare akkamittiin na dhaggeeffattu? Har'a ka akkasittiin na sobde anaaf jettee sobde borummoo haadha kee sobda ofii kee sobda biyya kee sobda borummoo. Sobde miti sobduu duwwaan lamaan keessan iyyuu hin barbaadu. Borummoo mana koo sobduu si Amma kana waan takka Ee, hin godhe moo? barbaadu ee hin barbaadu. Kanaafiyyuu deemaa narra. Sobduu duwwaan deemaa narra. Waan ta'e mati. Waan ta'e mati. Waan ta'e mati. Sini. Maal ta'e? Argachuu miti. Manni isaa gubatee foon gubatee gara kee mataa argachuu. Afuuftu sobduu wayii. Sini. Haadha kee asirratti baattee abbaa kee asirratti baattee. Toroota. Sini. Sini. Siini innati tuu gootee nama batte boombii dha. Afuuftu inni dhufee abjuu keessa teessee akka itti hiite.